Akkami nagaa? Odeessi. Mee ati lakkoofsa hin qabdu nama shari'aa ta'e lakkoofsa kana aanee. Maqaan keenya sun Biiftu, maashaallah, maqaa bareedaadha qabda. Barru anis Jamaal Ismail jedhan akkamitti? Akkami, heerumtee jirta moo akkamitti? Hin heerumne? Maashaallah, warra guyyaa gaarii hin qabu. Nama ajaa'ibaa fi harkadhee hawwite. Mee tokko isa seenaa naasiif hin dawwalaa wal barannaa wajjii haasofina akkamitti? Akkasii warri jaatuma kiyyaa miti. Lakkoo isa kiyya kanan kaan lakkoo isa kiyya kanan qabadha. Siin dawwalaa wajjii haasofina atis akhbaara godhee uumaan dura qabadha fi lakkoo isa kiyya kana. Akkasuma malaa kana qabattee jirta. Waliin siin dawwalaan yookiin akka gaarii wajjii haasofina amma nama keessa taateef malee silaa akka gaarii wajjii haasofina. Waliin siin dawwalaa. Manni kiyyallee gamanuma fagoo miti. Ati asuma galta? Akkasii abshiir, walii waliif dawwalaa wanta kan yaadinnaa si jira. Kam jette? Yeruma gabaabaadhaa. Yaa gara. Atis gaana gaafattee atis barreessaa jechuudha. Ani hararguma baatana ijoollee diradaati. Akkana taatee. Anas Tadari. Gari. Ayyoo, ijoollee Oromoo hundaadha. Oromoon tokko. Oromoon wal Oromoo waluma barsiisan malee wal barsiisanii. Ayi, baran koo xiqqaa wal baruuni. Akkasii haa ilmaan biyyaati waa dagarii fi diradhaan wayii adda fageenya qabdii miti akkuma. Akkasii wal barannee jiraatu jabaadhu rakkoo isa keessa. Ani hin fuune. Ani hin fuune. Haa namni adeemsa keessa waa walii ibsaa deemaa. Akkasii amma durallee hin fuune, sumaatu takka itti duraati. Ani yoon fuudhe maaliin silaa mana ani hojii tiyya dhiisee wanni hunda keessa deemaa silaa amma barcaa irraan tanaa manaa hin qabaatii badee maaf hin dabale. La jaarsa hin qabu. Hin qabu. Ammoo jaartii isa yoon qabaadhe maaliin godhe? Namni jaartii qabaannaan alaa waan godhu takka hin qabu. Kan si fuunaan kalaas wanni alaa godhu hin qabu. Egaa biyya namaa kana keessa yeroo dabarsuu miti namni dalagatee biyya namaa kana keessaa gala. Akkasi. Ansuma waliin dalagadhee jireenya kiyya jijjiiree fooyyeessinee waliin biyya gallee jaartii fi jaartii biyyaas godhachuun barbaada malee waan takka ati amma dura hin heerumne. Inuma hin heerumne. Kalaas akkasi yaaduma kiyyaan harkadhee miti ma taatee. Inshaallah. Akkasi yeroo biraa si dawwalaa waan takka yaadina ilmaan martiin si dawwalaayya. Badinka. Bunni kulisii ni dhufa. Guyyaan dhufu siif hin dawwalaa. Kalaas rakkoon gadi sanii. Maa rakkoon gadi sanii. Akkas siifin bilbilaa yallaa nagaan jiraadhu baay'ee. Yallaa nageetti. Nageetti. Hawati jaanna yaaddee nuu bareeddi hafe. Way wanti nama bareeddi qalbii na fuute, way footoo isii, maashaallah maashaallah. Buufachuun qaba xiyyaa iida kanarratti isirra buusuun qaba. Yaa siree xiyyaa hanga siree xiyyaa irra fidu hin taane akkam. Buufachuun qaba amma. Ammaan buusu iida kanarratti iida kanarra buusuun qaba. Yaada biraa xumuree maaliin bobba'ee galame itti dawwalee akkam jettaa jeete gaafadha maal kana hin dhufta moo hin dhuftu, tara takka dhuftee manuma kiyya kana ilaaltee naas ilaaltee akkasitti deemte jeete itti dubbadha yaa. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alo. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nagaya habibi kiyya, kam nagaya? Wallahi fayya, alhamdulillah. Inshallah kaatee kana jetti simeeti inshallah kayaaboo sikki jibuun hin taatu gaatii natti sikki jibii yaaboo jaalattii sun fara beekte. Inshallah rakkoon hin jirtu kaa inshallah rabbi fedhe. Yaaduma kee malee waan takka halkanii guyyaa dalagaa wallaaleeti. Akkasi kaana bira dhufteetiin wanna taata kaa'e wal agarraa akkam jetta? Iidi tana narraa nafiin gaa iidi tanatti akka yaa way waliin zanaa fataa inni akkas waa xiqquma deebitaa iyyee. Abshir akka ajaa'ibaatti si eeggadha habiibti tiyya ayyee manaa si dhungata ayyee. Wallahi qalbii na fuudhee dheetiin sun ka biyyaa san biyyattuu na kophaa dadhabe. Kalli akkanumaan deemaa inshaallah. Innis nama nagayaati, anis nama nagayaati, maaf hin cinqaa. Addunyaan akka kanaa jecha. Inshaallah dhayi jala. Mafraqa. Yaa ogaarra dilaa lubbuleetii tiyya qaali. Mana kana narraa tottolchii fadhii tanaaf narraa tottolchiiti. Nama jabaan na bira dhufaati akkasitti akka ajaa'iba na tolchi gaarraa yaa. Namaatu ijoollee keessummaa takkaa dhufa. Har'a qaalii waan tiyyallee dhuftu hin beektu akka ajaa'iba naa tottolchi haa. Bluetooth mode. Waa hunda sikichii godha. Yaa boo maashaallah kan nagaya. Fayyaa nagoo qabdi. Oo maashaallah warraan danaa dhufte moo kottu taa'e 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 akkami? Nama jirti. Akkana qaboof namni akkana dhufeeti uggaanii fi wal bare akkana wallaalee wanta ijaa kaayetii akkana wal baruun bareedaadha kun lakka dhufte laa mana kiyya kana fakkaata. Taakkana takkamiti. Yaa akhi dadhabte irra. Bar obboleettii dhiira qaba. Maashaallah bar. Keessummaa dhufee bar. Akkami? Fayyaadha? Keeraati jiruu jirtaa? Wal beektanii. Wal beeknee. Yaa salaam. Garitti gara eessaa dhufte? Naachitti wal beekan. Naga qabda? Isin illaan obboleettii xiyyaa bar. Wal beektanii. Wal beekamanii. Gara eessaa dhufte? Eessaa baate geeree? Wallahi rabbi eessa bakka kana biraan dhufe kana. Ayyee. Maashaallah tolchite haadha Tame tam. Wallahi naga. Hai isin duraan. Hai wal beeynaa bar. Hai ishii wal beeynaa miti. Hai intal jaarsa hanqi tokko na qaba. Eh? Ee waa jaarsa qabdii bar. Maal? Hin qabatte? Yaa obboleessa maal maal. Keetu wanti ani jaarsa isaa. Hai intal obboleessa kiyya Jaarsa tokko qabdaa? taate. Way tun eessa mana dhufte dhiiroo. Ani tan makkanaa tana. Intal tajaa'ibaati. Maali jaarsa qabdi jaarsa Intal qabdi. dhagaye maal maal asoo jirta achi garagaltee? Hai jaarsa qabdi. Ee jaarsa qabdi. Jaarsa ishiidhaan Jaarsa biyya qabu jettee kun hoggaa meeqa mata meeqa jenaa jenee Halkanii guyyaa dawwalaa. Hai geelee ati kana jalqabde. Hai, ansan jaarsa dhiisaa firra. Hai jaarsa. Duuba ati obboleessa kiyya taphatta. Ansan jifira dhiisa jira biyya alfaleetti. Laa hin ta'u obboleessa kiyyatti hin fuudhaaye. Naaf ati geelummaa kana wal dhaba akkam. Maaluma Yaa wanni baay'ee gidduu seenin dhaggeeffadhu jaarsa. Saboota naa wanta haati nama raattee boo. Achi. San banaa inni dam san baratte. Laa duuba ati hin qabatteen mee isa akkam jetteen. An jaarsan qabu jaalala kiyyattee amata kun amma amata lamaaf hin deemaa kan ifin haafisee akkanumatti jaalalumaa wajjin jiru. Arra rabbiin haqumaa Obboleettii qabaachuun daa'imman obboleessa taraan bareeduudha. Nagaa deemanii na fuune wajjinlee addaan hafne abbeetiin nu hubadhu dura. Laa haqumaa fi dhufee waan waan ta'an. Laa obboleessa kiyyaa ati akka jettaan jamaan. Laa silaan obboleettii aboo asii kan deemusi maal akka obboleettii. Hai, awwaal sitti ajjaba durgitti akaawun kan godhaatanii addaan hafan. Amman siin obboleessa kiyya tana laa Khayru jaarsa qabdi. khayraati tana boo asii Jaarsa nama baas. qabdi. Ani osoo ani silaanii fi natti naa himi baattamee ammaan tana nama jaarsa. Silaa fuuta kana daara galtu sitti argamuu Yaa deemti. kun asii ammaan na haruu jira. Laa laa adda khayru mee adda asii bainura. Sabiraan si fuudha obboleessa kiyya. Khayru jaarsa qabduun jenaa jenaa boo. Ee janaajanii sitti fudhata. Amman si fida. Amma na Lama gaalummaa wallaahi. Maashaallah maashaallah. Asii asii asii. Namni obboleettii qabu akkasii waa hunda namarraa harkaa. Akka jaaba jabaatte. Silaa dhuguma taate yeroo akkas. Dhugoota eegaa dhugaa hojii keessatti dalagane. Amma duraan ni sodaate. Hordoftoota fi asii gasii qottootti kaameramaan keenya jira asii gasii. Obboleessa kiyya. Akkana obboleeyyan keenya kaameramaan keenya fattaa waliin jirra kunoo tunis akkana waliin dalaynee jirra gin nama akkasiisanii miti hundinuu obboleeyyan akka gartee namni osoo waliin hubanne osoo nama tokko hin barre akka gartee wal janaajjantanii waan takka osoo adda hin baafanne akka wal janaajjantanii dhalaa gabbuusuu jaartii namaa kaan jaartii irraa gabbuu jana. Kanaafuu. Kanaafuu waan akkanarraa akka fayyaddan abdiidha qabnaa. Hanga dhumaatti waan wajjin Subscribe, turtaniif share, galatoomaa. like, Share godha. share godhaa. Akka.